Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Jabaadhu yaa Oromoo koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Jabaadhu yaa Oromoo koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Jabaadhu qeerroo qarree koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Jabaadhu qeerroo qarree koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Jabaadhu qeerroo qarree koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Jabaadhu qeerroo qarree koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan dhiiga kennaa. Jabaadhu qeerroo qarree koo, maaliif galtuu jala deemnaa? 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 Itoophiyaan diina kennaa, Oromiyaan diini kennaa. Itoophiyaan diini kennaa, Oromiyaan diini kennaa. Jabaadhu yaa Oromoo koo, maaliif galtuu jala deemnaa? Jabaadhu yaa Oromoo koo, maaliif lammii jala deemnaa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamoo fi kabajamoo qaqqaaliif gaggaarii ilmaan Oromoo kan idil addunyaa kanarratti nuti keessa nuyi isin jaalladha. Akkasuma maqaa keessa na bara. Asumaan homa barreeffamni gubbaatti jedhu kana jala jalattis maqaa kiyya YouTube kiyya seenaa akkas godha biraan bayinaa keessa tura xiqqoo isin dhaggeeffadha. Wajjin bashannanna yeroo itti aanutti sirba haarawaa sirba ajaa'ibaa qabadhee isinii dhiyaadha. Sirbi isin na beektaniin tokko asheetatiyyaadha. Akkasuma akka asheetatiyyaa qabadhee isinii dhufa. Yaa asheetatiyyaa asheeta baalee qarree asheeta baalee qarree. Way asheetatiyyaa akkata zaatti anaafatu wal barree akkata zaatti anaafatu wal barree. Way asheetatiyyaa kaaraan gobbaa fi duroo bekeessaa wayyaa kaaraan gobbaa fi duroo bekeessaa wayyaa. Way asheetatiyyaa waan hin beeku sumaaf garaan naana yaa waan hin beeku sumaaf garaan naana yaa. Maa'ikiin kaa caaluuti kiyyaa miti aboo Allahu akbar. Maa'ikiin abbaa qaba naatu